Waan hangam takka bishaan amma. Raamata beekamaani eega bilisoomna jennee bakka bishaan waa takka nagara kun daara. Nuti bilisummaa kennaa, bilisummaa ilmi namaa jechuudha dura dursoo yoo bishaan hin harkannee jechuudha, yoo dalagaa hin harkannee bilisummaa maalirraa banee jechuudha. Ijoolleen qeeroon dubbisan bilaashuma jechuudha, lubbuu isaanii dhabanii jechuudha. Anis dalagaa kiyya dhabee jechuudha, dalagaa kiyya dhiisee jabuuti biraa kan hin dhufeef sababa bilisummaati. Bilisummaa harkadhee jeeti. Bilisummaan harkannee waa takka illee hin jirtu jechuudha. Nuti maali amma takkaffaa wanni barbaadnu dura dursoo bishaan akka nuu gadhiisamu. Bishaan gandi kun bishaan hin qabu. Ganda laga harree bichaadha, ammaas ganda biraatii. Ganda adda adda, ganda Oromootii fi ganda Islaamaa addaan qoodaniiti. Oh my God, qomachi. እና ምንድን ነው maalidha wanni jechuu barbaannu ammaan tana nuti bishaan qofa osoo hin ta'in rakkinni takkaffaa dura dursoo warri biyya alaa jirtan Itoophiyaa keessatti ni galla jettanii hin yaadina. Maaliifi jiruun hedduu qariidha jiruun. Fakkeenyaaf jiruu qaalii keessaa maalidha? Tokkoffaa maali jechuudha, ilmi namaa mana itti galuu qaba. Manni itti galuu qabdu yoo barbaadde mana jechuudha bitachuudhaaf manni miliyoonaa gadi hin jiru. Wayii kalaqe miliyoonaa gad manni hin jiru, hin harkatan miliyoona takkaa gad. Fakkeenyaaf yoo dachii qullaa jechuudha, dachii qullaa yoo bitan jettan 700, 500,000 dachii qullaa jechuudha, ilaa miliyoonaati dachii qullaan. Innaa jechuudha biddeenni takka qarshii 10 biddeena takka bitachuudhaaf jechuudha. Daabboon 3. Sukkarri kiiloo qarshii meeqa? Sukkarri ammaan tana jechuun shaayii danfachuu namni shaayii dhiisee bishaanumaan nyaata, bishaanumaan faxara akkanuma fuul gogogaa daabboo nyaatee ofirraa deema. Namni jechuudha biyya kana keessa wanni dalaguuf maali, nyaachuuf dalagaa ilmi namaa. Yoo hin dalaganne guddinaa fi miti as nyaachuuf. Jiraachumaaf. Jiraachumaaf malee, keechuudhaaf malee dalagaa. Dalagaa miti, yoo nyaatan harkanne ni duuta biyya kanatti, ilmi namaa beelaa kaduu jiru Itoophiyaa keessatti adeeroo. Iraata malee, faxara malee adeero. Wallahi maqaa rabbii, wallahi laaziim kafatara nyaannee jira amma, maqaa rabbii isiniitiin kijibu, wallahi kanaa kana harkannee jira. Iraata illee dhabee akkasumatti guddisa denuu agabuu qaburuu jira jechuudha Itoophiyaa keessatti, Diree Dhawaa keessatti jechuudha. Kanaafuu nuti maali wanni barbaannu takkaffaa mootummaa nuu ta'uu san barbaannaa jechuudha. Mootummaa nuu ta'uu ilaa maan tanaa hin harkanne. Dr. Abiy Ahmedis olii gad deemee takkaa Diree Dhawaa dhufee nu gaafatee ni beeka. Diree Dhawaa, waa'ee Diree Dhawaa nu gaafatee ni beeka. Gondariyaas. Innaa jechuudha maali takkaffaa kaane maali, lammaffaa maali wanni jechuu barbaannu, ijoolleen Diree Dhawaa tawallaajii isaanii dalagaa hin argatan. Warra digirii fixee jira. Warra maastiroota qabee jira. Maastiraa warra qabee taa'u jira jechuudha dalagaa malee. Maaliif warri dalagaa Dalagaa dhabeenya irraa maraatan jechuudha. Warra maraate. Fayyaa qabuu hin jiru samaan isa maali. Warra maraatee dalagaa dhabeenya irraa bakka dalagaa hin argadheen fayyadee kun warra maraatee deemu jira meeqaa meeqaa jechuudha. Kanaafuu nuti maali wanni barbaannu ammaan tana Diree Dhawaa keessa hin dhufna jettanii hin yaadinaa cirraash. Namni keessa jiru keessaa bararuu fadha. Maaliif takkaffaa bilisummaan hin jirtu biyya kana keessa. Namni waan nyaatu hin qabu, waan dhugu hin qabu. Namni jechuun waan nyaatu hin qabne, waan dhugu hin qabne ni du'aa jechuudha. Waan itti Jiruurra hin jiru. Sijjamar nuti duunee jira, du'a lammataa jira, jirunu duunee jira. Akkuma Step lama duunee jira, step lammataa jira kan dhugaa. Akkuma rabbiitiin jiraachuu jirra wallahi yoo qafetan. Akkuma rabbiidhaan jechuudha. Jechuun ni qabaataa jimaa kee hin dhabdu, nyaata bakka namni firummaa waan irraa bakka namni jiraami wal gargaaruu takka takka waan jiruuf malee silaa namni waliin gargaarre ni du'a namni. Beelaan du'aa jechuudha. Duunee jira. Kanaafuu maali wanni barbaannu mootummaan akka daftee jechuudha mootummaan Furmaata አዲስ ዜና furmaata. ዜና በዝርዝር ዶክተር ፌሰል ያለበት ጨዋታው ይሞቃል። እና jechuudha akka nu quba qabaatan biyya alaatiif jechuudha namni wal gargaaruu qaba, maal irra jira jee namni wal yaaduu qaba, waliif yaaduu qaba jechuudha. Namni yoo waliin jaarre, yoo takka hin taane waa takka illee wanni finnu hin jiru. Ammaan tana dura dursoo jechuudha. Bishaan. Mootummaa Diree Dhawaa wanni gaafannu bishaan, bishaan amata meeqa bishaan kunooti boombaa ጨው ሞልቶበታል። ቦምባ ዙቢ ያረሳኒ ጮ ጀኸና በኛ ብቻ 10 ብር ጨምሮ አይሆንም። ጨው ምናምን እያሉ ለነገር ነው እኮ የሚናገሩት አብዱል መጂድ። ለኪ ጨው ውሃ እያለ ሰፈር እኮ ነው የመጡት። ሌላ እውነት ነው። ሰፈር ሰላማዊ ሰልፍ እወጣለሁ። ሰላም አሁን ለምሳሌ ሳቢያን ብትሄድ አለ ውሃ፣ ሌላ ሰፈር አለ ውሃ፣ አይቆም 24 ሰዓት። እኛ ሰፈር ብቻ ለምንድን ነው የቆመው? ይታው እና ጅራል ፎይሰሉ ወላሂ አብዱል መጂድ ማለት አንተ ፕሮፌሰር እንደዚህ ነው የሰው ልጅ መሆን አለበት። እንደዚህ ነው ልክ ነው። ለህዝብ ለማን ነው የምትቆመው? ለወገኖች ሰፈር መቆም አለበት። ቶሎ በል። Dhugaa dhaqee nu qabnu amma foorsiin kun ekoo qaba foorsii kan inni kataa agartan kun gommaa 3 qarshii kun 500 haya. Namni eessaa Qarshii kun 500 amma fakkeenyaaf baajaaj qarshii kun 400 deemti, baajaaj qarshii kun 350. Dachii miliyoonaa gadi hin jirtu. Manni bareedaan yoo ni bitadhee ta'e miliyoona 5, miliyoona 6 manni bareedaan, manni normaan bitachuu feete miliyoona 1, miliyoona 1 wayi. ፈይሰሉ ሀሳቡን ደግፋለሁ። እና kanaafuu jechuudha Itoophiyaa keessa jiruun hadhooyte namni ifajjeesu jira. Guyyatti namni hedduu ifajjeesee jechuun jiruutti hadhooyte. Kanaafuu nuti wanni barbaannu mootummaa jechuudha jireenya kana nurraa jijjiiruu beena. Maaliif lolaas agarree karaa cufnee dhumnee namni hedduun dhuman biyyarraa baqatan hidhaman garafaman mee akkam taanaa hin beenu. Kanaafuu nuti waan isin jettanis ni ilaalame. Nuti jaaljawweedha adeero jaaljawwee. Jaaljawweedha. Maa Jawaar adii keenya malee abbaa feene isin beenu. Mee gaa Jawaar kaafii qabne mee Jawaar ammaan tananii jenna jechuu kafilatamu isuma ati. Innaa tana isin ijaa hedduu galatoo.